Ashama harka fuunee jirtuu sinin jenna. Har'a kan ilaallu paaswordii bilbila keenyaa yoo daganne yookiin yoo nu jalaa badee haala salphaa ittiin argachuu dandeenyudha kan har'a ilaallu. Innis akkuma kana dura beektan kallattii siitingiitiin kan nuti deemnu jechaadha. Siitingii keenya keessa seenna. Sana booddee iddoo Google jedhu deemna. Google kan jedhu bira deemna. So password iddoo jedhu mallattoo qulfii kan qabu kana yookiin furtuu kan qabu kana bira deemna. Password kan jedhu kana bira jechaadha. Na password irratti click goona. Sana booddee eessa deemna? Check up iddoo jettu kana bira deemna jechuudha. Barbaadu jira. Kanaafiyyuu eessa deemna? Ani paaswordiilee nan qabu. Paaswordiilee hedduudhaayyuu kan feesbuukaas kan maalis waan akkasiiti. Isin paaswordichuma ta'e kan isin jalaa badee jedhee haalli ittiin argattan haalli salphaan karaa kanaan jechuudha. Karaa siitingii keessa seentanii jechuudha. Kanaaf isa kanarratti kilik goona. So akkuma argaa jirtan kanadha jechuudha. Kun paaswordiileen kiyya waan hedduu jira jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan lakkoofsa bilbilaa jira, maqaadhaan jira, wantoota hedduu jira jechuudha. Haala kanaan paaswordii keessan argachuu dandeessu jechuu barbaadeeti. Waan isiniif hin galle yoo jiraate gaafachuu ni dandeessu. Hammana waa'ee paaswordii kan ilaallu yoo ta'e karaa itti aanutti dabarra. Haala kamiin daataa yookiin waayifaa karaa ittiin sheerii goonuun yookiin namaaf dabarsinuun namaaf qoonnuun bilbila keenyarraa karaa kompiitara keenyaatti ta'uu danda'a. Akkasumas kompiitara keenyarraa karaa bilbilaatti yookiin mootiyyuu bilbilaalee keenyarraa karaa bilbila hiriyoota keenyaatti yookiin immoo kan hiriyoota keenyarraa gara bilbila keenyaatti haala dabarsinuun jechuudha. Waayifaa yookiin intarneetii yookiin immoo daataa keenya jechuudha. Akkam goona ammas akkuma baratame siitinguma keenya keessa seenna jechuudha. Siiting sana booddee eessa deemtuyyuu hotspot waan jedhu tokko jira. Kun hotspot kan jedhu irratti kilik goona. Sana booddee eessa deemna? Hotspot setting wanta jedhu tokko jira. Isa sana irratti kilik goona. Amma paaswordiin keenya kun iddoo kana jira. Paasword iddoo jettu kanadha jechuudha. Isa sana irratti kilik yoo goone paaswordichi sun ol nuuf bayaa. Kanaafiyyuu bilbila barbaannu sana irratti paaswordiilee kana guuruudha jechuudha. Paaswordii kana yoo guute daataa bilbila kee kanarraa bilbilichi ati itti sheer gochuu barbaaddu suni qoodameera jechuudha. Kanaafi haala kanaan fayyadamuu dandeessu jechuu barbaada. Haalli daataa yookiin intarneeta ittiin nama tokkoof sheerii godhan kanadha. Hammana yoo jenne gahaadha jedhee yaada. Inni kan biraan mootiyyuu bilbila baatirii akka qusatuuf maal gochuu qabna? Bilbilli koo baatirii koo na jalaa fixee gadin dhaabu amma chaarjii irraan godha jettee kan cinqamtu yoo ta'e kun isiif furmaata jedheetan yaada. Kanaafi haala baatirii keessan ittiin qusattan akka dhaggeeffattanii itti fayyadamtanii akka ani fayyadametti akka fayyadamtan isiniin jedha. Kanaaf kallattumaan haala baatirii qusannaatti isin geessa jechuudha. Eessa deemtu? Ammas siitinguma deemtu. Wantoota hedduu yeroo hojjettu siitingiidhaan wal qabata jechuudha. Ammas achuma seentu. Maal kan jedhutu jira? Display and the brightnesses kan jedhu jira. Isa sana irratti kilik gootu. Sana booddee dark zone waan jedhu tokko jira. Dark zone irratti tuqnaa. wantoota lama nuu fidee jira amma jechuudha.
light them and dark them kan jedhutu jira. Isa kanarraa fakkeenyaaf ani bilbilli koo laayitii irra jira. Sababbiin isaa bilbilli koo chaarjii yeroo dheeraa tursiisa. Baay'ee nan rakkisu iyyuu. Kanaaf mee dark them irra goonee haa ilaallu. Kuno akkatti gurraachata jechuudha. Akkuma isin argitanitti darkii ta'eera jechuudha. Anammaa fi darkii kanarra gochuu waan hin barbaanneef laayitiidha kanan barbaadu. Sababbiin isaa silkiin koo chaarjii dafee hin fixu yeroo dheeraa turaayyuu jechuudha. Kanaaf haalli baatirii keessan ittiin qusattanii isa kanaadha. Amma fani laayitii irratti nan deebisa. Haala kanaan baatirii keessan qusattu jechuun barbaada. Inni biroo immoo kan itti aansitanii isin ilaaltanii yookiin waliin ilaallu sagalee yaamichaa bilbila keenyaa jijjiiruu yoo barbaanne yookiin sagalee hawwataa ta'e irra kaawwachuu yeroo hin barbaanne iyyuu haala kamiin jijjiiruu dandeenya kan jedhudha kan nuti ilaallu. Bilbila keenya bakka lakkoofsaa sana deemna jechuudha. Iddoo lakkoofsa nambarii deemna. Iddoo kana yeroo deemnu iyyuu siitingii ta'etu jira gubbaa isaa irratti. Siitingii bira deemtu. Sana booddee maal gootu isinitti fakkaate sound and vibration kan jedhu tokko jira. Isa bira deemtu. Amma maaltu jira iyyuu sim 1 sim 2 kan jedhu jira jechuudha. Anammaa fi bilbila kan koo keessa kan jiru sim 1 qofaatu jira jechuudha. Kanaaf iyyuu iddoo sim 1 koo adeemu. Sim 1 gaafachi deemtu wantoota baay'ee jira jechuudha kun. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Akkuma argaa jirtan. Yoo sagalee dabalataas barbaadan add ringtone kan jedhu irratti kilik gootu dabalataan isiniif dhufa jechuudha. Kun bilbila keessan keessaa jechuudha. Wantoota hedduu haala kana fakkaata. Fakkeenyaaf akka tasaa ta'ee bilbilli koo saayilantii irra jiraayyuu sagaleen isaa isinitti dhageessisuu dhabuu danda'a jedheetan yaada. Haala kanaan sagalee yaamicha bilbila keessanii jijjiirtu jechuun barbaada. Haalli yaamicha bilbila keenya sagalee hawwataa ta'e waanuma barbaaddu irra kaawwachuu ittiin dandeessu kana fakkaata. Wanta jaalattan irra kaawwachuu dandeessu. Waan isinitti tolu irra jechuudha. Inni kan biraammootu iyyuu kan ilaallu iddoo kanaa bahuu qabna. Iddoo kanaa baanee silkii keenya akkamitti orjinaala ta'uu isaa haalli ittiin beeknu akkamii. Silkii tokko gaafa gabayaa irraa bittu iyyuu fakkeenyaaf duubni isaa bilbila kan biroo jedha, keessi isaa kan biraa jira jedha jechuudha. Haalli akkasii sobni akkasii akka nurra hin geenyeef akka hin sobamneef jecha maal goonayyuu silkii keenya haala kamiin orjinaalummaa isaa beekuu dandeenya yookiin immootiyyuu maqaan bilbila keenyaa kan qafoo isaa irra jiruu fi keessa isaas kan jiru tokkodha. Hojiin isaas akkasuma kan jedhu akkamitti beekuu dandeenya jechuun keessan hin hafuu. Isa kanaaf deebii qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanaaf silkii keessan maal gootu isinitti fakkaate iddoo bilbilaa deemtu ammas jechuudha. Akkuma kana dura baratamee ture. Iddoo bilbilaa deemtu urjii kana tuqxu, maslaalii tuqxu, duwwaa 6 jettuuni sana booddee maslaalii tuqxu. Maal isinitti fakkaate kunoo dhufee jira jechuudha kunoo. Lakkoofsicha kana maal gootu koppii gootu. Sana booddee peesti gochuudhaaf jechuudha. Koppii gootu iddoo kanatti. Koppii jettuuni
achi booddee mootiyyuu eessa deemnayyuu Google Chrome bira deemna jechuudha. Isa kana koppii goota guutumaan guututti jechuudha. Inni itti guurtan isinii ta'a jedheetan yaada jechuudha. Urjii gootanii maslaalii gootanii duwwaa jaha jettanii maslaalii gootanii okee tuqxanii sana yoo tuqxan ufuma isaaniitti lakkoofsichi kun ol isinii baya lakkoofsichi ol isinii bahe taanaaniin Google Chrome irra deemtu jechaadha. Google Chrome koo iddoo jirus hin beekuyyuu argutti hin jiru waan isin garramu kunooti argadheen jira si barbaadees argeera Google Chrome. Ana intinaan keessa dadhaba waan ta'eef jabduu waliin bahu maal gootu isinitti fakkaate okay. Paste goonee jirra. Okay, barbaadu jira innoo ishee haa turru. Connectioniin koo dadhabaadha. Eeyyee maal akka isin garramu beektu bilbilattiin ta'u bilbila xinnoo takka maal jetti kan amma akka tasaa ta'eetiin ittiin hojjechaa jiru xinnoo takka maaliidhaayyuu teeknoodha. Kunoo maqaan bilbilichaa teeknoo POP6 Pro kan jedhu kana jechuudha. Waanuma sirriitii jechuudha. Haala kanaan bilbila keessanii beekuu dandeessu jechuudha. Orjinaalummaa bilbila keessanii haalli ittiin ilaaltan kana jechuudha. Dhugaa isinitti hima. Na amantanii amanuu baattanii akka na amantan abdiin qaba. Maaliif iyyuu ilaaltanii argaa jirtu waan ta'eef. Zimmi jettanii bilbila hin bitinaa maaloo. Haala kanaanii orjinaalummaa bilbila keessanii dhugaadha wantichi qafoo bilbila kootii irra barraa'eeru sun jettanii haala kanaan cheekii gootanii bilbila keessan bitattanii karaa mana keessanii deemtanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Yooma bilbila xinnishuu akkanaas taate jechuudha. So kana fakkaata hammana yoo ilaalleetiin hin janne karattaanutti singeessuun koo waan hin hafneedha. Inumaayyuu ani kan nagarramu waanuma hunduma caalaa iyyuu kan orjinaalummaa bilbilaa kanaatu na gammachisiise. Yeroo tokko waan na qunnamerraa kan ka'e duuba isaa laaltee bilbila bituuf jarjaruun gaarii miti jedheetan yaada. Inni kan biraa mootiyyuu kan ilaallu bilbila keenya yookiin bilbila nama tokko xalafuu yoo barbaanne akkamitti xalafna? Kan xalafame hoo akkamitti jalaa baasna? Bilbila keenya xalafamuu fi xalafamuu dhabuu isaa akkamitti cheekii goona? Kan jedhudha kan ilaallu. Sanaafiyyuu iddoo lakkoofsa bilbila keenyaa deemna foon kan jedhu bira. Iddoo nuti deemnu kanatti nama tokko xalafuu barbaanna haa jennu. Akkamitti xalafuu barbaadda? Kana hoo jedhu waan gaariidhaaf yookiin bilbila ijoollee keessanii daa'imman keessanii ta'uu danda'a. Kana yoo jedhu eenyu wajjin haasofti mucaan koo isa jedhu adda baasuudhaaf ta'uu danda'a. Kana alatti hamaadhaaf yookiin waan badaadhaaf bilbila namaa xalafaa jechaan jiru jechuudha. Inni ijoon bilbila namaa xalafuudhaaf osoo hin taane keenya yoo xalafame hoo akkamitti jalaa baasna waan jedhu akka hubattanii fi ammaaf ani kan isinitti agarsiisuuf deemu bilbila nama tokko akkamitti akka xalaftanidha jechuudha. Urjii lama goonee 21 jenneeni sana booddee ammas urjii jenneeni maalitti guurtu lakkoofsa bilbila sana jechuudha. Fakkeenyaaf ani kana kan itti guure malee ani lakkoofsa kana xalafuu barbaada jechuu miti. Sana booddee maal gootu dhuma isaa irra maslaalii tuqxu jechuudha. Maslaalii tuqxu xalafteerta jechuudha. Haalli bilbila nama tokko ittiin xalafan haala kanaadha jechuudha.
Kanaaf ani ammaa fi bilbila eenyullee xalafuu hin barbaadu waan ta'eefiyyuu asumatti isinitti agarsiisuudhaaf hamma ta'e tokkodha malee bilbila namitu xalafuu hin barbaadu. Haala kanaan bilbila nama tokko hidhuu dandeessu jechaadha. Yoo bilbilli keenya hidhame yookiin xalafame hoo akkamitti jalaa baasuu dandeenya kan jedhudha kan ilaallu. Akkam gootu maslaalii yeroo lama gootu sana booddee 21 jettuuni ammas maslaalii jettuuni sana booddee okay tuqxu jechuudha. Haalli ittiin jalaa baaftan haala kanaadha jechuudha. Ammana yoo jenne kan ilaalle ammatti bilbila keenya yoo hidhame yoo hidhuu barbaanne bilbila nama tokko akkamitti hidhuu dandeenya yoo hidhame akkamitti jalaa baasuu dandeenya kan jennu yoo ilaalle inni sadaffaan mootu kan ilaallu bilbila keenya hidhamuu fi hidhamuu dhabuu isaa akkamitti cheekii gochuu dandeenya kan jedhudha. So urjii tuqnaa maslaalii tuqnaa 21 jennaanii sana booddee maslaalii tuqnaa okay jettuun fakkeenyaaf fan okay godhee ilaalu cheekii gochuu gatii ta'eefiyyuu okay. Fakkeenyaaf bilbilli koo waanummaan tokkoyyuu akka tasaa ta'e simiin koo zeem jedhama. Wanni na jalaa hidhameeru tokkos hin jiru jechuudha hundi okeedha. Naat farwaardiidha indaaleen jechuudha. Voisiin illee kooliin illee daataanis ta'e faaksiinis ta'e waanummaan hundumtuu jechuudha. Akkuma argaartan kanatti cheekii gochuu dandeessu. Bilbilli keessan akka isin jalaa hin hidhamne jechuu barbaada. Kanaaf deddeebitanii bilbila keessan cheekii gochuutu isinirra jiraata. Dagachuu hin qabdu. Maaliifiyyuu wanta nama qunnamu hin beekamu. Kanaaf bilbila keessan deddeebistanii cheekii gochuun gaariidha. Batalayyi namaan na jalaa hidha jettanii kan shakkitan yoo kan ta'u ta'e waan akkasii gochuun gaariidha jedha. Waan isiniif hin galle yoo jiraate mootiyyuu gaaffii gaafachuu dandeessu. Kallattimaan garamitti isin geessa isinitti fakkaate karaa iimootti isin geessa. Iimoo keenya onlaayinii ta'uu isaa dhoksuu yoo barbaanne haala kamiin dhoksinaa kan jedhudha. Na iimoo keenya bira deemna. Neetworkiin koos dadhabaadha akka tasaa ta'eeyyuu mallattoo ida'uu kana bira deemna. Neetworkiin kun waan tokko baay'een hojjetu more kan jedhu bira deemna. Security in the privacy kan jedhu bira deemna. Eessa deemnu isinitti fakkaate online iddoo jedhu kana bira deemna jechuudha. Kanaaf achirratti kilikaa goonu. Ani amma kan jiru bilbilli koo everyone irra jira jechuudha. Maaliifiyyuu namni kamiyyuu online ta'uu koo yoo ilaale rakkoo tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Innaa isin amma online keessan akka namni isin hin garre gochuudha kan isin barbaaddan gatii ta'eefiyyuu noobarii kan jedhu irra gootu jechuudha. So amma onlaayiniin keessan inumaayyuu mul'achuu hin danda'u. Eenyus isin arguu hin danda'u jechuudha. Haala kanaanii onlaayina keessan dhoksuu dandeessu jechuun barbaada. Ani mootiyyuu ammaaf onlaayinii koo dhoksuu hin barbaadu. Gatii ta'eefiyyuu everyone irratti deebisuun fedha. Isinitti agarsiisuudhaaf malee jechuudha. Kana fakkaata hammana yoo hubattan gaariidha jedhee yaada. Waan isiniif hin galle mootiyyuu gaafii gaafachuun akka intinaan taane waan gaafatamuu qabu gaafachuu qabdu isinii ja'a.
Inni kan biraa immoo ammas waa'ee imootii wal qabatudha kan nuti ilaallu jechuudha. Immoo nama tokko yeroo hedduu deddeebisee nurratti bilbilee nu rakkisu akkamitti bilookii goona kan jedhudha kan nuti ilaallu. Kanaafi imoo keenya keessa seenna jechuudha. Maqaa nama barbaannu, nama bilookii gochuu barbaannu sana irratti kilik goona. Anamma kan bilookii gochuu barbaadu lakkoofsa kana bilookii gochuun barbaada. Fakkeenyaaf si kafaash alwaddim kan jedhu kana maqaa Amaariffaan barraa'e kana dileet gochuu bilook gochuu dhifama. Bilook gochuun barbaada jechuudha. Maal goona isinitti fakkaate isa kana bilook gochuuf maqaa isaa yookiin ishee kana irratti gadi tuqna amma. Wanta akkanaatu naa dhufa kunoo jechuudha. Sana booddee as tuqna tuqaa naxabxaabii sadan kana jechuudha. Maal kan jedhuutu jira karaa armaan gadiitti yeroo deemnu iyyuu bilook kan jedhu jira. Bilookii irra goona jechuudha. Ammas deebnee bilook jennaani silkii koo keessaa bilookii ta'eera jechuudha. Amma fakkeenyaaf fuula imoo kootii irra maqaan nama sanaa hin jiru jechuudha. Si kafaash alwaddim maqichi jedhu suni hin jiru jechuudha. Isa kana hammana yoo ilaalleetiin hin jenne inni biroo mootiyyuu nama imoo irratti bilookii goone kana haala kamiin jalaa baasnaa jechuun keessan inafuu akkamitti jalaa haa baasnu yoo baasuu barbaanne nama tokko adabdanii ta'uu danda'a. Aartanii bilookii gootanii sana booddee jalaa baasuu dandeessu. Kanaafi porofaayilii keenya gadi tuqna jechuudha. Iddoo porofaayilii keenyaa deemna. Security and privacy kan jedhu irratti kilik goona. Amma maaltu jira hammana eega deemnee blacklist kan jedhu kana jira jechuudha. Fakkeenyaaf nama baay'ee mitiyyuu silkii koo jala kan jiru nama hammanaa qofa gadi tuqna isa sana banna. Isuma yeroo duraa bilookii goone sana irraa banuu barbaanna jechuudha. Unblock gochuu barbaanna gatii ta'eef iyyuu si kafaash alwaddim kan jedhu kanarratti unblock jennaan. Okay, unblock bannee jirra jechuudha. Namni kun bahee jira bilookii jalaa jechuudha. Haala kanaanii jalaa baasnaa jechuun barbaada. Nama tokko akkamitti akka ofirraa cuftanii fi akkamitti akka jalaa baastan hubattaniirtan jechuudha. Ammas fuuluma imoo keenyaa irra jirra. Imoo irratti nama tokko yoo nu rakkise waa'ee bilookii osoo hin goone haala kamiin gonkumaa deebi'ee akka nurratti hin dawwalle yookiin hin bilbille gochuu dandeenya kan jedhudha. Nama kana fakkeenyaaf haala kanaan yoo dileetii kan isa gootan taate indaganaa bifa haarawaan intinaa isin gaafateeti malee invite yoo isin gootan malee dhufeetiniin isinii bilbiluu hin danda'u jechuudha. So imoo keenya bannee turreerra durumaayyuu maqaa nama barbaannu sana irratti kilik goona. Nama kana akka deebi'ee hin bilbille kan gochuu barbaannu kana eessa biraa deemnuyyuu fakkeenyaaf MD kan jedhu kanarratti kilik goona jechuudha. MD kan jedhu irratti kilik goona. Baay'ee akkuma maaliitii isinitti fakkaateyyuu haaluma kana dura bilook gochaa turre sanaan wal qabata. Tuqaa sadan kana tuqna ammas jechuudha. Kunoo iddoo kana dileet kontaakti kan jedhu kana jira jechuudha. Kan diimaadhaan halluu kalarii diimaadhaan kan barraa'e kanarratti dileet goona jechuudha. Dileet. Namni kun inumaa deebi'ee sirratti bilbiluu hin danda'u jechuudha. Akka inni deebi'ee hin bilbille gooteerta jechuudha haala salphaadhaan. Ammas fuuluma kanarraa osoo hin deemne
kan nuti ilaallu imoomaan kan wal qabatudha. Kan amma ilaaluu feenusi imoo keenya xalafamuu isaa haala ittiin beeknu. Imoon keenya yoo xalafame haala kamiin beekuu dandeenya kan jedhudha. Imoo keenya bannaa sana booddee eessa deemna? Kunoo imoon keenya banaa gatii ta'eefiyyuu mallattoo ida'uu bira deemna jechuudha. Okay, mallattoo ida'uu tuqnaa sana booddee more kan jedhu kana tuqna jechuudha. Okay. More kan jedhu yoo tuqne setting iddoo jedhu tokko jira. Setting keessa deemna. Setting kan jedhu keessa seenna. Sana booddee manage device kan jedhu tokko jira. As bira deemna jechuudha. Kunoo ana kana dura xalafamee tureeyyuu imoon kiyya anumaatu xalafee nama kan biraa miti kan na xalafeeru jechuudha. Anumaatu xalafee yoo namni tokko isin xalafee iddoo kana fakkeenya online waan jedhana bira jechuudha. Arangaadee kalarii yookiin giriin kalariidhaan kan jiru kuni bilbila keessan malee bilbilli nama biroo as jala jiraate ta'e taanaan bilbilli keessan xalafameera jechuudha. Kanaafiyyuu bilbilli keessa yoo akkatti kan xalafamu taate haalli ittiin jalaa baastaniin ilaaluun keenya inafuudha. Walumaan ilaalla dileet gootu as jalaa bilbila keessan malee inni kan biraas jalatti ni argama yoo ta'e dileet gootu jechuudha. Imoo keenya xalafamee akkamitti jalaa baafna? Xalafamuu isaa haala ittiin ilaallu ilaalleerra. Manage device keessa yoo galle bilbila keenya malee bilbilli nama kan biroo achi jalatti kan argamu ta'e taanaan bilbilli keenya guutumaan guutuutti xalafamee yookiin hidhameera. Wanti nuti haasofni guutuun nama sana biraas ni gaha, nu biras ni gaha jechuudha. Icciitiin keenya sassaabamaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu akkamitti jalaa baasuu dandeenya kan jedhudha kan ilaallu. Ammas akkuma baratame iddoo pilaasii kana bira deemna yookiin ida'uu bira deemna jechuudha. Sana booddee more kan jedhu irratti tuqnaa. Settingii keessa seennaa. Sana booddee manage device madaqna akkuma kana duraa jechuudha. Achi yoo deemnu kunoo lakkoofsa biroo bilbila nama birootti bilbila kootiin alatti as jalatti argama yoo ta'e isa sana gadi qabee dileet godha jechuudha. Fakkeenyaaf ani tureera hanga jalaa baaseeru yeroo dheeraa gatii tureefiyyuu log out gootu jechuudha. Yookiin off gootanii cuftu baqa akka isin irratti hin dawwalamne jechuudha. Inni biroo mootiyyuu iddoo kunoo isinitti mul'ata jechuudha. Mallattoon kun ani mootiyyuu gatii cufeefiyyuu multi device kan jedhu kana ofii gootu jechuudha. Iddoo kana ofii gootu. Kanaaf namni kamiyyuu isin xalafuu hin danda'u. Isa kana yoo gootan imoon keessan xalafamuu hin danda'u jechaadha. Karaa imootiin nama tokko wajjin icciitiidhaan haasawuu yoo barbaanne karaa salphaa isinitti garsiisuuf hin deema. Har'ammoo waan isin ajaa'ibuudha kan isinitti garsiisuu deema. Nama tokko wajjin misxiraan eenyus osoo hin beekne dhoksitee haasawuu yoo barbaadde haala kamiin kanatti haasoftu goddanyoota kee wajjin ta'uu danda'a, maatii kee wajjin ta'uu danda'a. Namni kamiyyuu arguu kan hin dandeenye. Yoo ati bilbilte malee yoo namni sun bilbilu kan hin mul'anne iddoo kamiin dhoksite haala kamiin dhoksite wajjin haasa'uu dandeessa kan jedhudha kan ilaallu. Icciitiidhaan haasa'uuf yoo barbaanne karaa salphaa imoo keenya bannaa baneetiin jira akkuma jirutti sana booddee eessa deemtu pilaasii kana bira deemtu akkuma baratame jechuudha. Pilaasii yookiin eda'uu tuqna sana booddee more jennaani akkuma kana dura security and privacy kan jedhu bira deemna. Invisible friends kan jedhu jira jechuudha kunoo iddoo chat and call privacy gadi kan jiru invisible friends kan jedhu irratti click goona. Okay. Add invisible waan jedhu tokko jira. Fakkeenyaaf add invisible friends kan jedhu irratti tuqxu namoota invisible gootee si wajjin akka haasa'u barbaaddu. Ati yoo namni sun sii dawwale namni kan biroo akkasin agarre yoo ati dawwalteen malee kan mul'achuu hin dandeenye gochuu barbaadde
haala kam goona aad godhinuun jecha gatii ta'eefiyyuu aad jennaani. Kanas goonu ragad kan jedhu kanas okay nama sadi aad godheetan jira jechuudha. Sana booddee maal godhayyuu dan jennaan. Danii gajetteeni booddee maasitti fida. Okay. Dan jechaanii xumurteerta jechuudha. Achumatti jechuudha. Yookiin immoo tuyyuu paaswordiidhaan cufuu yoo barbaadde akkamitti paaswordiidhaan akka cuftu sitti garsiisa. Achuma deemta moor jettaanii. Security and privacy kan jedhu bira deemta. Invisible friends kan jedhu bira deemta. Kunoo in mul'ata jechuudha. Lakkoofsi kun lakkoofsi ati invisible goote kun akkanatti in mul'ata jechuudha. Kanaaf nama biroos dabaltee gochuu barbaadde kunoo iddoo aad jettu kana tuqxee nama biroos itti dabaltee akka itti dhoksanaa sa'uu ni dandeessa. Bilbila kee kana namni yookaan banuu taa'ee in arga kunoo salphumatti ati invisible gooteerta in mul'ata. Garuu akka hin mul'anne akkamitti gochuu dandeessaa? Inni jedhu tokko jira. Paaskoodiidhaan qollofta jechuudha. Paaskood kan jedhu bira deemta. Paaskoodii kee bira deemna. Amma ani lakkoofsi cufuu ni barbaadu. Lakkoofsuma tokko amma 4 lakkoofsa dijiitii 4 qabuudhaan cufta gatii ta'ee fi 1 2 3 4 jedhee haa cufu. Ammas deebii guutii sinya 1 2 3 4 jettaanii sana booddee successful done jettaan xumurteerta jechuudha. Okay. Mee keessaa bayeetiniin ilaalla qoy. Invisible friends. Passwordii na gaafata jechuudha. Enter passcode naan jechaara jechuudha. Kanaaf passkoodii malee nama ati dhoksitee wajjin haasoftu sana namni kan biroo gonkumaa arguu hin danda'u jechuudha. Namni kan biroo arguu hin danda'u. Haala kanaatiin akkas gootanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Invisibilii jalaa baasuu yoo barbaanne hoo jechuun keessan hin hafu. Fakkeenyaaf haa banu paaswordicha kiyyetti guure. Invisibilii jalaa banuu yoo barbaadde tuqaa sadiitu jira kunoo iddoo kana jechuudha. Tuqaa sadiin kana tuqxa. Maal siin jedha? Remove siin jedha. Remove goota. Bayeera jechuudha. Isa kanas tuqaa sadii sana tuqxee remove jettaan. Isa kanas tuqaa sadan kana tuqxee remove jettaan. Okay, remove your last invisible friends. Yeah. Remove already remove. Remove gooneerraa hammana yoo ilaalle maal kan jedhu bira deemnayyuu voice kilabii yookiin gurupiilee adda addaa of irraa intinaa gochuuf akka nurratti dhufee nun jeeqne gochuuf akkamitti fayyadamna. Gurupiin adda addaa isinirra dhufee isin jeequu danda'a. Batalay karaa imootiin isinirra dhufee isin jeequun isaa waan hin hafnedha. Kanaaf akkuma kana dura baratame iddoo pilaasii kana deemna jechuudha. Sana booddee moor jennaani sitingii keenya keessa seena. Siting kan jedhu bara deemna. Functions waan jedhu tokko jira. Kunoo functions bara deemna. Ana gaxaamii ta'ee voice kilabiin kiyya ofii ture. Maaliif iyyuu narratti dhufee akka wantoonni adda addaa na jeequun barbaadu waan ta'eef iyyuu fakkeenyaaf keessan akkanatti jira yoo ka ta'u ta'ee akkatti jira yoo ka ta'u ta'ee in cuftu baqqaa jechuudha. Voice kilabicha keessan jechuudha. Amma fakkeenya on gaafa godhu wanta narra duudee dhufaaru laala. Voice kilabii adda addaa isinitti mul'ata jedhee tayyaadha. Kunoo yaadee dhufeera. Yaa'ee dhufeera jechuudha. So ani amma kan barbaade voice kilabii kana ofirraa cufuudha. Ammas akkuma baratame iddooma duraatti deebina. Setting kan jedhu keessa seenta. Functions jettaanii. Sana booda voice club off jettaan. Cufteerta. Beeqa. Sirratti dhufee si jeequun hin jiru jechaadha.
haala kanaan ofirraa voice kilabii yookiin guruupiilee adda addaa si cinquu yookiin si jeequu ofirraa dhaabuu dandeessa jechuudha. Imoo keenya sagalee barbaannurraa kaawwachuu yoo barbaanne sagalee yaamicha imoo keenyaa nuuf akka bareedu yookiin namni nuuf dawwalu sagalee bareedaa sana akka dhaggeeffatu yoo barbaanne akkamitti jijjiiruu dandeenya kan jedhudha kan amma ilaallu. Namni tokko gaafa si bilbilu sagalee ati irra kaawwattee sagalee hawwataa midhaagaa sana yeroo siif bilbilu akka dhaggeeffatu gochuu yoo barbaadde akkam gochuu dandeessaa haala kamiin jechuun keessan inaafudha. Kanaafi kallatumaan karaa dhimmichaatti yookiin guddaachaatti sin geessa. Imoo baneetiin jira. Fuula imoo irraa bahee hin jiruyyuu mallattoo ida'uu bira deemna jechuudha. Ida'uu keenya bira deemna. Neetworkiin koo dadhabaadha maal akka ta'e hin beeku gaa. Baay'ee dadhabaadha. More kan jedhu bira deemna. Siitinguma deemna ammas akkuma baratamee jechuudha. Functions kan jedhu bira deemna. Sana booddee iddoo kam deemtu color tone kan jedhu bira deemtu jechuudha. Color tone kan jedhu bira deemtu. Kanaaf kilik goona achirratti. Fakkeenyaaf isinii waan baay'ee jira. Islamic jira. Arabic, Hindi, Bangladesh, bakka wantoota hedduu jira afaanota adda addaatu jira. Ani amma kan ofii kootii irra godhadheen isinitti agarsiisuun fedha. Fakkeenyaaf an islaamikii irraadha yeroo baay'ee kanan kaawwadhu. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad kan jedhu kanarraadha kanan kaawwadhu. Okay, kana fakkaata. Yaa'u kana fakkaata jechuudha. Haala kanaanii kan isin fayyadamuu dandeessu. Isin fayyadamuu dandeessanii. Isiniin jedha amma nama isinitti agarsiisee gahaadha jedhee tayyaadha. Imoo keenya onlaayinii ta'uu fi ta'uu qabaske. Imoo keenya onlaayinii ta'uu fi ta'uu dhabuu isaa dhoksuu kan jedhu irratti kana dura ilaallee turre natti fakkaate. Yaa'u isa kana fakkaata. Kana dura waan ilaallee turre natti fakkaata iyyuu. Yoo isiniif hin galle ta'e irra deebi'uus nan danda'a. Imoo keenya irratti onlaayinii ta'uu fi ta'uu dhabuu kana dura akkuma ilaalletti ta'ee amma mootiyyuu imoo keenya irratti onlaayinii ta'uu fi sa'atii irraa baane namni akka nuun garre yookiin mootiyyuu namni nuti barbaannu qofti akka nu argu yoo barbaanne akkam gochuu dandeenya waan jechuudha kan ilaalu jechuudha. Namni nuti barbaannu qofti akka nu argu nama hunda miti jechuudha. Kanaafi pilaasima keenya bara deemna akkuma kana dura baratame jechuudha. More kan jedhu bara deemna jechuudha. Sana booddee security and privacy kan jedhu bira deemna. Online kan jedhu jira. Online achirratti kilik goona. Sana booddee custom kan jedhu bira kan deemna jechuudha. Customii gaafa gootu namni ati barbaaddu qofti akka si argu gochuu dandeessa. Fakkeenyaaf kunoo lakkoofsa kana akkana argu gochuu barbaada lakkoofsaalee lamaan kana jechuudha. Kanaaf iyyuu kilik eega godhee namni an barbaadu qofti akkana argu gaafa barbaadudha kun immootu jechuudha. Kanaaf iyyuu dan jedhaan dan jettuuni xumurreera jechuudha. Namati barbaaddu qofti haala kanaan si arguu danda'a. Namni kan biraan mootiyyuu onlaayina ta'uu fi ta'uu dhabuu kee si arguu gonkumaa hin danda'u jechaadha. Isa kana fakkaata.
waan isiniif hin galle yoo jiraate gaafachuu hin dhiisinaa. Akka gaafattan abdiin qaba. Koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa. Maatii taatanii yoo jettan waan baay'ee barnoota baay'eelee argattu. Wantoota baay'ee waa'ee bilbilaanis wal qabatus ta'e kompiitaraanis wal qabatu wantoota isiniif hin galle yeroo baay'ee na rakkisaa jettanii yaaddanoo jiraate gaaffii gaafachuun rakkoon qabu. Kanaaf hamma ammaatti kan wajjin turree qoyitaan keenya turtiin keenya isaa kana fakkaataa. Bakka jirtanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu jedha. Yoo isiniifis ifan taane yaada yoo qabaattan baay'ee isin jala jarjareessoo jiraadhe mootuyyuu jarjartee jirta jettanii haala kanaan deemii baay'ee jarjarteerta suuta jedhi yookaan jettanis ta'e haala isin jettanii deemuu nan danda'a rakkoo hin qabu akka isinitti toletti jechuudha.